Carraa hojii Ameerikaan amma namoota 85,000f kennitee Maarchii 7 hanga Maarchii 24tti apply godhaa jechaa jiran kana dhageessanii liinkii isaa dhabdanii burjaajoftaniittu laata? Yoo isiniif galuu dideera ta'e dhaggeeffadhaa. H1B visa jedhama. Fakkeenyaaf, carraan DV yoo isinii bahee argattan mootummaan Ameerikaa Ameerikaa keessa barachaas ta'e hojjechaa jiraachuu akka dandeessaniif viizaa isiniif kenna. H1B viizaan kun immoo waggaa waggaan dhaabbilee ulaagaa guutanii heeyyamni kennamee fi hojjetaa barbaadantu beeksisa hojii baasa. Beeksisa sana argattanii apply gootanii yoo darbitan yookaan filatamtan waggaa 3 hanga waggaa 6tti Ameerikaa keessa viizaa hojiitu isiniif kennama. Isaan hojjechaa jiraattu jechuudha. Namoonni baay'een egaa akkamitti apply goonaa jedhu. Inni kun akka DV miti, weebsaayitii yookaan liinkii dhaabbataa irratti apply godhan hin qabu. Peejii isaaniirraa waa'ee isaanii fi liistii dhaabbilee namoota qacaranii fi qacaruu danda'anii argachuu dandeessu. Apply gochuuf garuu beeksisa dhaabbilee hojii sanaa argachuun dirqama. Hojii irratti apply gootu. Isaan immoo Indeed, LinkedIn, Simply Hired, Monster fi kan kana fakkaatani. Akkuma biyya keenya gita hojii banaa isaanii fi waan barbaadan dhaabbileen sun post godhu. Isa argattanii apply gochuun yoo filatamtan piroosesii isaa dhaabbata isin qacaru sanatu isiniif xumura. Isa booda viizaa sana argattu, Ameerikaadhaa hojjettu jechuudha. Jalqabumarraa immoo H1B viizaa kana apply gochuuf umuriin keessan waggaa 18 ol, akkasumas sadarkaa barnootaa digirii yookaan maastarsii qabaachuun keessan dirqama. Wanti xiqqoo ulfaataa godhu egaa aappiin dhaabbileen kunneen hojii irratti gadhiisan hedduun kan akka Indeed, Simply Hired, Monster fi kan kana fakkaatan biyya keenyatti hin hojjetan. Kan biraan dhaabbileen muraasni hojjetaa biyya keenyaa hin barbaadan yookaan ulaagaalee tokko tokkoon apply gochuu hin dandeessani. Kanaafuu kan isin gaafachuu yookaan barbaaduu qabdan maaloo liinkii isaa miti. Hojiilee biyya keessan teessanii apply gochuu dandeessan sanadha. LinkedIniin in hojjeta. Waaqayyo jedhee yoo isiniif milkaa'e yaala. Isa argitan as koomentii jalatti waliif qooda. Anis yoon arge koomentii jala isiniif nan kaa'a. Kan biraan namoonni maallaqa namarraa fudhatanii apply isiniif goonaa jedhanii nama gowwomsan baay'ee baay'achaa jiru. Of eeggadha. Dargaggeessi biyya keenyaa hedduun biyya biraa deemnee utuu hojjenne hin jaallanna. Qaawwa kan argattan immoo ijoollee ittiin taphatinaan dhaamsa kootii. Galatooma.